Ashama harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageettii bakka jirtanutti. Kun isaatirraan kan isinii darbu qophii argaa dhageettiiti. Qophiin kun torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimaata kan isinii darbu. Qophii kanarratti oduudhaaf odeeffannoo saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaarratti hundaa'uudhaan maaltu dhaga'ame maaltu argame kan jedhurra hangafoota kan deebinee ilaalla. Akkuma jennetti oduu kana waan ijoo ta'an irra deebinee kan ilaallu waan isin hin dhageenye miti waan isin dhageessanii ta'uu danda'u. Karaa biraatiin immoo waan isin hin dhageenye immoo akka haaraatti gurra isin buusuudhaaf deemna karaa adda addaatti ijoo dubbii tokko irratti oduu tokko irratti maaltu gabaafame karaa adda addaatiin oduu tokko irratti waa bal'aatu waa baay'eetu barreeffama. Waa baay'eetu jedhama waa baay'eetu argama. Jaruma walitti qabnee wajjiniin haasofna jechuudha. Sagantaa kana kan qopheessinee isinii dhiyeessinu ani Bafqaaduu Morodaatii fi Magarsaa Boonaati. Magarsaan amma isa biyya keessa jiru maaltu deemaa jira gidduu kana waan jedhu har'i wixata guyyaa 2-3 darban kana keessatti maaltu ta'aa jira waan jedhu ijoo kan ta'an maanne waan jedhu nutti himuudhaaf deema gara Magarsaatti isin dabarsa Magarsa. Tole Bafqaaduu galatoome haalli yeroo ammaa gaa yeroo jijjiiramaa keessa waan jiru keessattuu jijjiiramni kun jijjiirama duratti biyyi teenya hin beekne nuqunnamaa waan jirtuuf waa hedduutu guyyaa guyyaan dhawaataan mul'achaa deemaa jira. Waan adda addaa haaraatu deemaa jira. Gaarra guddaa naannawa hawaasa keenya hawaasa Oromoo irratti waan naannoo sirriitti jiru ni eegallaa jechuudha. Akkuma ammaan dura torbaan dabre gabaasaa turettis haalli nagaa Oromiyaadhaa keessattuu naannawa akkuma ammaan dura nama yaachisaa turetti ammaas naannawa godina Wallagga Lixaa akkasuma Wallagga Lixaatti godinuma lixuma Oromiyaa hundattuu haalli jiru tasgabbaa'aa argachaa dhufuu dhabuudhaaf mul'achaa jira. Kunis qaamni waboodhaa miseensi waraana bilisummaa Oromoodhaa warri hagi tokko yaa'insa abbootii gadaa dhaga'anii qawwee abbootii gadaatti kennuudhaan galuu fi akkasuma ammallee murni gariin akka hin galiin itti gabaasaa turre. Haala kanaan wal qabatee mootummaan ammaan tana bobbaa isaan kana sakatta'uudhaa qaqqabuudhaatii fi isaan kana adamsuu irratti akka waan fuula deeffattee fakkaatti. Kanumaan gaa naannoo kanatti guyyaa akkuma guyyaa jimmata dabre irraa eegallee ilaagaa irraatti namoonni waboo nyaachiftan waboo gargaartan waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbatan jechuudhaan sakatta'insa adda addaa bakka garagaraatti aanaalee garagaraatti godhamuudhaan namoonni qaqqabamuudhaatu miidiyaa irratti gaggabaafamaa jira himamaa jira. Kunis kan ittiin mirkaneeffamu guyyaa jimmata gama galgalaa aanaa godinaa lixaa Wallaggaa aanaa Qondaalaatti raayyaan ittisa biyyaa sakatta'insa godhuu irratti magaalaa ol seenuudhaan osoo odeeffannoo dogoggora argachuudhaan ta'a. Raayyuma ittisa biyyaa kan mana hoteelaa taa'ee nyaata dhiyaana nyaachaa jiru marsuudhaan dhufanii itti seenanii waraanummaa raayyaa ittisa biyyaa akka isaanii kan uffata mootummaa qabu kan hidhannoo qabu waraanuma taa'ee nyaatu jiru dhukaasatti hidhannoo lafa kaaya jechuudhaan jarreen taa'ee nyaata nyaachaa jiru akka waan isaan kun itti taphachuudhaaf jaanitti maaliif hidhannoo lafa kaaya jennaan warri alarraa dhufee dhukaasatti bane raayyaa ittisa biyyaa nama lama ajjeesuudhaan tokko madeessanii akkasuma ammallee ummata nagaa naannoo jirus namoota jiraattota nagaa 3 ajjeesuudhaa fi 3 madaa'uudhaatu himamaa jira jechuudha. Kun egaa haalli naannoo san jiru akka sakatta'insi cimaan godhamaa jiruu fi walbarnoota dhabuudhaan walitti dhukaasuudhaan amma haalli san akkamitti uumamee qormaata irra waan jiraniif ifatti dubbiin adda bahuu itti gaafatamoonni naannoo sanii miidiyaa irratti gohiman qormaata akka jiran ta'uudhaa fi ammoo dhukaasa banameen raayyaan ittisa biyyaatis namni 2 akka ajjeefamee fi 1 akka madaa'e jiraattonni 3 akka madaa'anii 3 ajjeefamanitti fi warraan jiraattota irraa namoota jiraattota naannoo sanii warra ajjeefaman awwaalchi isaanii guyyaa sanbataa akka gaggeeffamaa walitti gaa miidiyaa irratti himamaa jira jechuudha. Walumaa galattuu gaa haalli jiru hedduu sodaachisaadhaa fi akkasuma ammallee naannoon isaan tasgabbiin akka hin jirretti waan nama agarsiisaa tuttu mul'achaa deemaa jira. Kunis egaa haala sakatta'insa waraana bilisummaa Oromoodhaa gaggeessuu irratti waan goggodhaa jiran. Haala kanarratti hundaa'uudhaan miseensa koree iddoo bilisummaa Oromoodhaa obbo Mikaa'el Boorana miidiyaa irratti gaaffii har'a gaafataniin waan kana akkamitti ilaaltan waan quba qabdan beektu jedhanii gaafannaan isaan akkuma ammaan dura toleera adabaa himetti dubbatetti nuti gama keenyaan walumaa hundaa waraana ilaalchisee
akkuma jirutti abbootii gadaatti waan kennineef waan waraana laalchisee waa takka illee wanni quba qabnu hin jirtu. Ammoo wanni dhagayaa jirru maqaa bilisummaa waraana bilisummaa Oromootiin namni hidhamaa akka jiruu fi namni ajjeefamaa akka jiru guyyaa guyyaan dhagayaa jiraachuu uummatarraa dhagayaa jiraachuu malee wanni karaa waraanaatiin qunnamtiin nuti qabnu hin jiru jechuudhaan maqaa adda bilisummaa Oromoo Mikaa'el Booran itti gaafatamaan koree iddoo adda bilisummaa Oromoo miidiyaadhaan ibsanii jiranii jechuudha. Irraan tana haalli naannoo karaa lixa Wallaggaa jiru dura bifa gaariidhaan tasgabbaa'uu dhabuudhaatu gabaafamaa jira. Kana biraatiin bafqaadu guyyaa dhiyeenya kana jechuun guyyaa naannoo magaalaa Finfinneetii fi ollaalee magaalaa Finfinneetitti ayyaana kabajaa ayyaana hundeeffamaa OPDO bara 28ffaatii fi keessattuu haaromsa ijaaramuu ODPdha bara tokkoffaa jechuudhaan ayyaanatu kabajamaa jira. Ayyaanni kun jalqaba bikkitti kabajamuu dura jalqaban bakka seena qabeessa jedhanii bakka kooyyee fichee bakka manneen gamoon gurguddoon fooqiin gurguddoon itti ijaaramtee rakkinni itti maaster pilaanitti eegalame sanitti jalqabaniiti jiranii haasawa uummanninis naannoo sanarratti irratti hirmaachuudhaan waan jiru irratti haalammaan tana jiru irratti waa hedduu gaafii fi kan kana qe'eetti irratti marii cimaatu deddeefamaa ture. Marii gaggeeffamte irratti wanni duriin bifa adda ta'u walga'iitan irratti Oromoonni naannoo san jiran jiraattonni naannoo sanii hundinuu hedduu irratti hirmaachuudhaan akkasuma ammallee akka dura osoo hin ta'in aadaa Oromoodhaatii fi faaya Oromoodhaa qabachuudhaan waan silaa barbaachisu qabachuudhaan irratti hirmaachuutu mul'ataa jira jechuudha. Bifa dura adda ta'een ayyaaneffamaa jira. Gara biraatiin ammaas guyyaa irraa kutaa magaalaa Booleetti aanaa 15 keessatti kabajamaa jiraachuudhaatu gabaafamaa jira. Aanaa 15 kana keessatti Oromoonni naannoo san jiran farda isaanii miidhagsanii akkuma ayyaana biraa godhanitti faradoodhaan qophii tanarraa qooda guddaa fudhachuudhaan ayyaana bal'aatu gaggeeffamaa jira. Bakka bu'oonni ODPdha naannoo san bulchanis uummata marii gaggaarii mari'achiisuudhaan walumaa galatti mootummaa naannoo Oromiyaatiif uummanni gaafii cimtuu dhiyeessuutu mul'achaa jira. Gaafiin isaan dhiyeessanis dura gaafii afaan Oromoodha afaan federaalaa akka ta'utti uummanni gaafatu sanitti dura dhiyeessanii jiran. Lama dammaasiin rakkoon naannoo Finfinnee jirtu keessattuu daangaan Finfinneedha akka sirriitti yeroo gabaabaa keessatti nu beekamtii argatu jechuudhaan mootummaan naannoo Oromiyaa akka irratti hojjettu afaan duwwaa osoo hin ta'in akka hojiidhaan lafarratti mirkaneessitu irratti gaafii cimtuu dhiyeessanii jiranii. Gara biraatiin ammaas waa'ee laftii lafa nurraa saamamte lafa akka maleetti nurraa dogoggoraan fudhatamte nu ilaalamee nuuf deebuu qaba waan jirus gaafii cimtuu haasaniitti turanii uummanni gaa walumaa galattuu haalli jiru gaafiin isaanii gaafii cimtuudha jechuun barbaade wanni amma gaafatan obbo Lammaa Magarsaatiis marii guyyaa galii taaksii irratti godhan irratti ibsa kananiin gaafiin uummanni gaafatu tartiibaan akka deebi'uu qabdus baallama seenaniiti jiranii gaafii gaafatamuu qabdu gaafiin uummanni gaafatamu tartiibaan deebi'uu qabdu irratti baallama seenuudhaaf himamaati jira jechuudha. Walumaa galattuu ayyaana hundeeffama OPDO duratti uummanni kabajuu fi ammaa bifa adda addaatii fi garaagarummaatu mul'achaa jira jechuudha. Yoo haala kanaan deemanii warri ODP jookuni gaafii uummataa dhawaataan deebisan taate fudhatamni isaan uummata biratti fudhatamuuf jiraatan xiqqaashoo ulfina argachaa deemuudhaatu mul'achaa jira dhawaatumaan laallaa jechuudha. Gara biraatiin odeeffannoon naannoo biyyaatti ammaan tana ijoo dubbii taatee jirtu haasawa Dr. Abiy Ahmad waltajjii marii haaromsa takka addisoo jedhamtu irratti guyyaa Shaaratoonitti gaggeeffamaa turte irratti walga'iin sana akkuma dheengadda guyyaa Jimmataa ibsanitti guyyaa Jimmataatii fi Sanbataa akka hoteela Shaaratoonitti akka qopho'itee fi waltajjii isaan warri qopheessan maasiin waajjira muummee ministeeraa ta'uu ibsuun kiyya ni yaadatama. Haala saniin guyyaa Sanbataa Abiy Ahmad achirratti argamuudhaan ibsa jechuun haasawa godheeti jira. Haasawni isaa keessatti waan haasawu duriin adda ta'eetu mul'achaa jira. Kunis waa'ee gaafii dimokiraasiidhaa gaafii akkasuma ammallee namoonni waan ammaan tana deemaa jiru kana tartiibaan bifa tasgabbaa'aadhaan akka irraa qooda fudhatan irratti dhaamsa ciccimaa dhaammachuudhaatu mul'achaa jira. Keessattuu yeroo ammaa tana keessatti bulchaan ammaan tana hanga filmaanni godhamutti Piraayim Ministeerri biyyaa ana Abiy Ahmad jechuudhaan tan akka hubattanii sitti barbaada. Namoonni osoo haalli kun jiru osoo filmaanni godhamin akkanumatti
if muudanii anaatu hooggana jechuudhaan nama shororkeessan akka dhaabbachuu qabuu fi akka heeraan adabamuu qabu yoo haalli kun hin tasgabboofne taate tarkaanfii dur barreessan fudhachuuf irraa if duuba kan deebinetti himaniiti jiranii walumaa galattuu gaa waa'ee gartee uummanni naannoo Finfinneetis uummanni magaalaa Finfinnee jiru ta'ettuu yaada bulchisa imaanaa jechuudhaan uummanni sossoo kana akka irraa if qusatan irratti dhaamsa dhaamanii jiranii bulchisi magaalaa Finfinneedhaa waan gaarii yoo uummataa hojjetan galatoonfachuu qabanii fi yommuu waan hamaa hojjetanis qeequudhaan booda filannoodhaan akka ifirraa buusuudhaaf qopheessan irratti dhaamsa ciccimaa kadurii addatee dhaamaniiti jiranii haala adeemsa dimokiraatiitii fi dimokiraatiis akka dhawaataan deemaa jirtuu fi keessumattuu waggaa tokko keessatti waan isaan ammaan ta'anii hojjetame jedhanii jiran irratti takka takkaan babal'inatti yaada kennuu isaanii jira. Kanumaan wal qabatee egaa miidiyaalee irratti jechoonni isaa bifa duriin xiqqoo adda ta'uudhaan haala hedduu nama mari'achiisu keessatti seenee jira jechuudha. Gara biraatiin sossoohaa dhaabni Arbanyoo Gibboo Sabaatti uummata mari'achiisuudhaaf godhaa jirutu gabaafamaa jira naannoo miidiyaa irratti. Gabaasa kana keessatti guyyaa kaleessaa akka ayyaanaa ta'ee magaalaa Bahar Daaritti mana marii bulchiinsa naannoo Amaaraatti galma mana marii bulchiinsa naannoo Amaaraatti hayyama argachuudhaan bulchiinsa naannoo Amaaraa addeellaan gaafii sirnaan gaafatanii hayyama argachuudhaan mariin uummataa qophaa'uudhaatu gabaafamaa ture. Guyyaa dilbata kaleessaa bitootessa 8 irratti marii silaa gaggeeffamtu guyyaa sanbataa galgala murni hin beekamin murni gurmaawee hin beekamin barruulee barreeffama adda addaa barreeffama mormii walgahii dhaaba Arbanyoo Gibboo Sabaatti mormu bittinneessaa akka turanitti gabaafamaa ture. Samboo dammaasiin guyyaa dilbata kaleessaa marii irratti akka gareen yeroo uummanni galmatti ol seenu galma seenanii marii gaggeeffamu deemtu gareen hin beekamin tan hidhannoo qawweetii fi hidhannoo garaagaraa illee qabdu mana galma marii seenuudhaan dhaadannoolee takka takkatan qopheessitoonni Arbanyoo Gibboo Sabaatti qopheessan gidaararraa buusuudhaan ta'e isaanii ichirratti maxxansuudhaan akkasuma ammallee rakkina adda addaa uumuudhaan walgahiin akka addaan bittinnootetti gabaafamaa jira miidiyaa irratti egaa. Kunis walgahiin yeroo duraatiif sadarkaa biyyaa keessatti dhaaba siyaasaadhaa kan uummataan mari'achiisa jiru bifa kanaan murni qindaa'e walgahii adda bittinneessuun tan duraati jechuudha. Tan duraa haateetti argamtee jirti jechuudha. Keessattuu murni qawwee hidhatee deemu tan duraa haatee argamtee jirti jechuudha. Haala sanii wal qabatee uummanni aaruudhaan deeggartoonni Arbanyoo Gibboo Sabaatti aaruudhaan hiriira bahuudhaaf tattaaffii godhan irratti akkasuma tattaaffii godhuudhaaf ijibbaata goonaan dura ta'an dhaabichaa Piroofeesar Birhaanuu Naggaadhaa uummata tasgabbeessuudhaan akka haala amma dhalate kana karaa seeraatii fi karaa heeraatiin akka gaafachuudhaaf isaan barbaadanii fi akka uummanni tasgabbaa'ee galuu irratti ibsa kennaniiti jiranii jechuudha. Ibsa kennuudhaatu uummata tasgabbeessuudhaan uummata nagayaan galuudhaatu yoomaa jechuudha. Haaluma kana wal qabatee ammas guyyuma sadii dura waldaya jaaramuu waldaya misooma walloo jechuudhaan naannawa Daseetti magaalaa Daseetti dargaggoonnii fi akkasuma ammallee namoonni naannawa waldaya misooma walloo ijaaruudhaaf walii qabamuu irratti humni gareen ummaan akkanaa kan beekamin walgahii ijaaramuu san irratti rakkina uumuudhaan akka rakkinni uumamee fi inumaatu wanta akkaan barameen bishaan oowwaa bishaan danfaa namoota garii irratti qaama irratti facaasuudhaan namoota akka miidhaa jiranii fi miidiyaalee irratti miidiyaa garaagaraa irratti ibsamaa jira jechuudha. Gareen tun ifatti garee akkam akka taatetti ifatti illee beekamuu baatu odeeffannoon gara adda addaatiin karaa sooshaal miidiyaatiin jirtu maqaa tuttuquudhaan tilmaamaatuma jiranii walumaa galattuu gaa haalli mootummaanis haala kana akka sirreessuu qabdu irratti dhaabonni siyaasaa garagaraan dhaammachaatti jiran jechuun barbaade. Tanaan qaba Bafiqaatu oduu naannootti oduu biyya keessa irratti. Hayyee galatoomii Magarsaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya kun qophii argaa dhageettiiti torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimmata isaatirraan kan isinii darbuudha. Inni guyyaa har'aa kan bitootessa 25ti. Gidduu kana ijoo dubbii kan turan keessaa maaltu jijjira waan jedhuudha kan Magarsaan darbee nutti haasa'ee biyya keenya keessatti maaltu godhamaa jira saba keenya keessatti maaltu ta'aa jira waan jedhuudha kan Magarsaan nutti hime. Akkuma kanaan Wallagga keessatti
Wallagga duwwaa miti bakka adda addaa keessatti namoonni hidhamaa akka jiranuu qabamaa akka jiranuu kan nutti hime keessumaa darbee immoo warri namoota kana qabanii hidhanii jiranuu warri miseensonni komaandii poostii jedhamu walajjeesuu isaanii kan nutti hime. Kuni wanti nama agarsiisu nagaa tasgabbeessa jedhanii nama nagaadhaa fi warra hidhattoota yookaan immoo hidhattoota ABO kan warra biraa addaan baasee qabee yookaan to'annoo jala oolchee nagaa buusa qaamni jedhamu waliyyuu addaan baasuu dadhabee walajjeessaa jira. Mana nyaataa tokko keessatti galtee nama hidhate akka itti qabdutu beeka. Baruu qabu kanarratti akkamitti magaala tokko keessa taa'ee humni ittisa biyyaa akkamitti wal hin beekne wanti jedhu kun egaa ammam waraanni saba sana keessa jiru ammam akka naamusa qabu waan agarsiisudha. Walillee addaan baasuu dhabaatee dadhabeetuyyuu wal ajjeesaa sababa kanaan wal qabatee nama nagaas ajjeesaa jira jechuudha. Kuni waan nama gaddisiisudha, waan nama sodaachisudha. Karaa biraatiin ammas namni Oromoon akkuma jirutti mana hidhaatti galaa jira. Amma ammaatti oduuwwan tokko tokko akka himanutti gara nama 3,500 hin ta'a. Oromoo nama mana keessa jirutti manni hidhaa hin beekamne akkuma kanaan dura baranas jira. Sana keessa amma kan beekamanii namoonni keessatti hidhamanii jiranu Adaamaan, Sanqallee, Finfinnee, Malkaa Waaqannaa, Diillaa, Bulee Horaatiif Xoollaa jiru. Akka karaa tokko tokkoon immoo dhageenyu Jijjigaa keessatti illee fudhatamanii Oromoonni hidhamaa jiran jiru. Naannoo isaanii keessaa ba'anii Jijjigaatti dhaqanii namoonni baay'een akka mana hidhaa jiranuu karaa adda addaatiin wanti dubbatamu jira. Egaa karaa biraatiin immoo wanti dubbatamu kana biyya warri biraa Oromootu taayitaa qabate jedhu yeroo kan Oromooti waan hunda Oromoo qabate jedhu yeroo ammaa garuu akka ilaalamutti Oromoo caalaa namni mana hidhaa jiru sabni mana hidhaa jiru hin jiru sabni dararamaa jiru hin jiru jechuun hin danda'ama. Hidhaa duwwaa miti lafa saamichis karaa adda addaatiin godhamaa jira. Qotee bultoonni du'aa jiru fuula duratti hin ilaalla kana. Kana kan biraa kan Magarsaan kaasee haasaa Dr. Abiyyi godhe irratti namni barbaadetti shasharafatee fudhachaa deemaa jira. Wanti tokko dhugaadha. Biyya sana keessatti biyya sana duwwaatti hundee eessumatti iyyuu namni ijaaramuudhaaf mirga qaba. Maqaa barbaadeen akka barbaadeen ijaaramuudhaaf mirga qaba. Paartii dhaabbachuu hin danda'a. Karaa waldaa siivikii kan ta'e immoo ijaarrachuus hin danda'a. Garuu hundumtuu seera irratti hundaa'eeti. Jibbamus jaallatamus biyyi sun ammammaatti seera qabdi. Amma waan sana karaadhuma naamusa qabuun karaa seera qabuun geeddaruu hin danda'amutti seera jiru jalatti bitamuun dirqama. Kun egaa waan nama sodaachisudha. Abbaan barbaade lafuma ka'ee waan barbaade dhaabbatee kana jedhee uummata kakaasee tokko irratti jibba labsee wanti ittiin deeman kun eessaan akka nama gahu hin beekamu. Amma danda'ametti mootummaadha jedhee jiru kun seeraa fi heera biyyattii kabachiisuu dirqama isaas karaa adda addaatiin bahuu qaba waan jedhamudha. Karaa biraa wanti Magarsaan nutti hime wanti sirratti immoo dubbatamuu qabu waa lama naannoo Amaaraa keessatti torban darbe kana keessatti walga'iin lama godhamanii turanii. Tokko Dassee keessatti kan godhamedha. Warra waldaa tokkummaa walloo kan jedhu dhaabuudhaa fi waldaan kun duruma jalqabee jira. Bara Haile Sillaaseetti jalqabee bara Dargii keessas jiraan dadhabee ture. Isa jabeessuudhaa fi walga'iin tokko waamamee ture. Ittuma sun jiru immoo warri biraa immoo walga'ii kanarratti hirmaachuu hin qabdanuu walga'ii kana kan waamiyyuu adda bilisummaa Oromooti, deeggartoota adda bilisummaa Oromooti waan jedhu kaasanii turanii. Adda bilisummaa Oromoo kun bakkinni hin jirre hin jiru yeroo ammaa. Kanaafuu namoota walga'ii deeman irratti dhakaadhaan uleedhaan akka Magarsaan nutti bishaan danfaa itti naqanii lammii biyya tokko lammii ofii irratti waan gochuun hin qabne waan nama suukanneessu godhanii walga'ii sana addaan bittinneessaniiru. Kunis biyya seerri jiru keessatti biyya poolisiin biyya hidhattoonni mootummaa jiran keessatti waan ta'aa jirudha. Garamitti deemaa nama yaachisa. Waluma irratti kan ta'aa jiru orma irratti miti.
Haaluma wal fakkaatu ammas immoo dhaabni Gimboot Sabaatti Baahir Daar keessatti gadda walgahii waamee ture. Walgahii sanarratti kan hirmaachuuf deemanii dura taa'aa waldicha dhaabichaa Dr. Biraanuu Naggaati. Walgahii kanarratti akka hin hirmaanne nama warri yaadan qaamni barbaadan immoo ammas fokkorsuu baadhatanii qopheeffatanii itti qophaa'anii jechuudha. Akkuma argaa jirru miidiyaa hawaasaa kanarratti qawwee qabatanii hidhatanii mormiidhaaf ba'anii turanii galma sana keessatti illee galanii fokkorsuu yookaan barreeffama adda addaa warri waan sana qopheesse kaawwatanii diiganii yookaan cicciranii gatanii arrabsaa maal jechaa turanii. Kuni waan nama gaafachiisudha. Eentu kana godhee abbaan barbaade iyyuu haa godhu. Walgahiin kuni Gimboot Sabaatti gaafa waamu mootummaan naannoo Amaaraa beekeeti. Walgahii kanaan duratti guyyaa lamaan duratti suuraan tokko tamsa'aa ture. Dr. Biraanuu Naggaatii fi ajajaan humna addaa naannoo Amaaraa wajjiniin taa'anii ala haasa'aa jiran kan agarsiisan suuraan kun baay'ee. Kana jechuun mootummaan hin beeka. Mootummaa eeyyama kenne. Akka seera biyya sanaatti ala walgahii tokkoo fi eeyyama kennitee jettu eegumsa gochuufi qabdu. Dirqama qaba mootummaan sana gochuudhaaf. Walgahii eeyyamee fi eegumsa gochuu itti qabu. Ala namoonni qawwee hidhatanii galan. Galma keessa galanii waan barbaadan gaafa godhanii taa'anii ilaaluun mootummaan naannoo sanaas illee yookaan immoo warri naannoo sana bulchaa jiru harka keessaa hin qabanu jechuu akka danda'amu hin beeku. Kun rakkisaadha. Waan nama dhibu ammas isa Dassee keessatti ta'e irratti adda bilisummaa Oromootu qopheesse jedhaniitu iyyuu kan mormaa turanii. Egaa walgahii isa Baahir Daar sana bittinneessanii booddee magaalaa keessatti suuqilee adda addaa suuqii namoota naannoo sanaa hin taane dhaqanii saamaa turanii. Isa booddee sooshaal miidiyaa irratti wanti jedhamaa ba'aa ture immoo adda bilisummaa Oromoo suuqii saamaa ture, suuqii warra Guraagee saamaa ture Baahir Daar keessatti jiranii. Achis gaheera jechuudha adda bilisummaa Oromoo kun waan nama rakkisuudha. Maqaan isaa tolaa hin jiru. Namoonni dhaaba sanaan deeggiranis miseensa ta'anis daranaa jiru. Karaa biraatiin immoo abbaan barbaade waan barbaade godhee ABO'tu kana godhe waan jedhu tu babal'achaa jira. Faashinii akkamii akka ta'e hin beeknu kana meenuma laallagaa yeroon calalaa deema jechuudha. Karaa biraatiin ammas naannoo Amaaraa sana keessatti irra deddeemee dubbachaa turre walitti bu'iinsi ture. Gondar walakkeessa keessatti kanaan dura gara Gondar lixaa keessatti walitti bu'iinsi godhamaa ture. Walitti bu'iinsa sanaan madaa baay'eedha kan ture. Kana keessa manni barumsaa cufamanii jiru. Akka gabaasni amma mul'isutti keessumaa akka raadiyoon yookaan maddii oduu Jarmanii gabaasetti yookaan immoo maddii oduu mootummaatti dabalee nutti himetti gara mana barumsaa 100tu cufamee jira. Kun waan nama dhibuudha. Gondar walakkeessa keessatti aanaa 10 keessatti mana barumsaa 100tu cufamee jira yeroo ammaa. Kanarratti kan hojjetamuu qabu naannoo sanarratti. Kana keessaa aanaa Cilgaa tokko jedhamu keessatti mana barumsaa sadarkaa 2ffaa fi mana barumsaa sadarkaa jalqabaa 75 cufamee jira yeroo ammaa. Aanaa Cilgaa 2ffaa jedhamu keessattis manni barumsaa sadarkaa jalqabaa 8 cufamee jira. Achi Dambiyaa lixaatiif ba'aa keessatti manni barumsaa sadarkaa jalqabaa 12tu cufamanii jiru. Akkuma waliigalaatti yeroo ammaa ijoolleen yookaan barattoonni 44,210 ta'anu mana barumsaa keessa jiran. Kana keessaa 2,200
mooraa baqatanii mooraa keessa jiru jechuudha. Barsiisonni fi barsiiftonni yookaan immoo itti gaafatamtoonni barumsaa dhimma barumsaa 1,150 ta'anii hojii dhiisaniitu jiru. Kanarratti kan hojjetamuu qabu. Isa kana lafa keenye walgahii namoota godhu irratti walgahii warri gochuudhaaf deemanuu dhimma keenya dhugaa qabu jechuu miti. Dhugaa keenya dubbatu jennee miti kan dubbachaa jiru. Dhugaa lafa jiru ilaalamuu qaba. Ammas isa Bahar Daaruma kanatti ta'etti iyyuu ala deebinu waan kana Oromiyaa keessatti gochaa turani Gimboot Sabaatiin walgahii deeme haala aadaa Oromootiin uffata abbaa gadaa uffatanii uffanni itti uffateetu godhamaa ture. Amma Oromiyaa keessa dimokiraasiin hin jiru. Oromiyaa keessa namni biraa dhaabni biraa socho'uu hin danda'u isa jedhamee dubbatame kana waan beekamudha. Gimboot Sabaattis gadi ba'ee kana dubbachuu danda'a. Waan jarri kanaan dura Oromiyaa keessatti akkaataan isaan jarri itti simataman yaada kamiin iyyuu hagaggeessu dhaabni tokko dubbatu waltajjii kenneef namni 10 adaqu. Namni 100 qubni tokko sadaqu. Dhowwuun barbaachisaa miti. Karaa keetiin of ijaari. Kaayyoo jaraa waan jarri dubbatu irraa fudhuuti waan saba keetiif hin tolle ta'e irratti isatti itti dubbattee saba kee qopheessite of ijaarta malee nama dhagaadhaan bishaan danfaatti naqxee yookaan arrabsite wanti dhufu hin jiru. Kana wanti nama gaddisiisu karaa biraa ammas walitti bu'iinsi bakka adda addaatti jira. Inni kaan isuma kanaan dura tureedha. Waggaa meeqaan meeqa waan ture horii irratti lafa irratti marga horiin hedduu irratti wal loluun kun durumaa jira. Lafa irratti wal loluun kun durumaa jalqabee jira. Kana keessa amma gara Shawaa Kaabaa keessatti gara Minjaar kana aanaa Minjaarii fi Shawaa Lixaa zoonii Oromiyaa gara Fantaallee kana naannoon jiranu sabni Maaraatii fi Karrayyuu kun yeroo adda addaa Fantaallee caalaan kan jiraatu Oromoo Karrayyuudha. Wal lolaa turanii walitti bu'iinsi jiraa ture. Garuu gidduu kana baay'ee itti caalee deemee namoonni duddu'aa jiru. Baay'ee dhumaa jira. Amma ammaatti lakkoofsa ammanatti uume waan jennee dubbannu of harkaa hin qabnu garuu garasiisis gamanaanis namni du'aa jira. Qe'ee isaaniirraa dhiisanii baqachaa jiru. Kana duwwaattuu hin ta'in wanti kun magaala keessattis dhufee gaggeeffamaa jira. Akka oduun tokko jiru. Magaala Matahaaraa keessatti Matahaaraan walitti bu'iinsa sanarraa xinnoo fagaattee jirti. Garuu namoota biyyoota sabaaf sablammii achi keessa jiran keessaa tokko Argobbaadha. Argobbaadhaanii Matahaaraa keessaa baa jedhamneerraa kan ammoo kan nu gochaa jiru namoota maqaa qeerrootiin sochoonu nu qeerroodha jedhanii baasin ajjeefnaa nuun jechanii jennaan baaneerra jedhanii namni 700 ol Matahaaraa keessaa baqatanii gara bakka adda addaatti gara Awaashitti as dhufanii daawoo yookaan immoo mooraa keessa jiru jechuudha. Wanti kun nama rakkisaadha. Dhugaa kana qeerrootu jechaa jira moo namoonni amma bakka adda addaatti sana kan godhe abaawoodha sana kan godhaa jiru abaawoodha warruma jedhanutti dhaqanii nu qeerroodha nu abaawoodha yoo ba'uu daddarisina jeefna baa jedhanii warri hojjetanaa jiranu eenyu wanti jedhamu addaan baafamee beekuu qabu. Dhugaa dubbachuudhaaf qeerroonnis Matahaaraa keessatti Argobbaaniif Oromoon sabni biraas waggaa meeqaan meeqa wajjiniin warra jiraateedha. Nu keessaa ba'aa jedhanii warra wajjiniin guddatan walitti guddatan kana godhus jedhamee waan amanamu miti. Garuu wanti maqaa qeerrootiin godhamaa jiru wanti maqaa abaawootiin godhamaa jiru biyya sana keessatti yeroo ammaa rakkina guddaa ta'aa jira. Abbaan barbaade waan barbaade godhee abaawoodha jedha. Abbaan barbaade waan barbaade godhee qeerroodha jedha. Kun waan biraatumaan dhufne jibbuma saba tokkorraa sodaatuma saba tokkorraa waan dhufe ta'uu isa afaan guuttannee dubbachuun barbaachisaadha. Akkamitti of eeguun danda'ama waan jedhu irratti immoo kunis
egaa mootummaanii fi qaamoleen adda addaa waan kana irratti waan hojjetan hin qabu jenneetu yaanna. Garuu amma danda'ametti aadaa ofiitii fi safuu ofiitii fi abboomanii waan barbaadan waan ta'uu qabu hojjechuun hin barbaachisa jechuudha sammuma keenya keessatti. Karaa biyya keessa jiru irratti kana wanti dabaluu barbaadu karaa waan biyya alaa keessa jiru baay'ee hin qabnu garuu qabxiin tokkotu jirti isee asuma irratti dubbannee darbuu dandeenya akka oduun biyya keessaa dubbatutti giftiin biyya Deenmaark Itoophiyaa daawwachuudhaaf akka dhufaa jirtu yookaan akka dhufte dubbatamaa jira. Maalii fi wanti kuni waan jedhu biyyoonni adda addaa sababa adda addaatiin dhufu kana sababa investimentii warri dhufanu jiru sababa adda addaatiin warri dhufanu jiru garuu dhufaatiin qaallittii kana kan agarsiisu addaan baay'ee dhimma baqattootaa irratti waa dubbachuudhaaf Deenmaark yeroo ammaa dhaaba mootummoota gamtoomanii dhimma baqattootaa ilaallee dhaabbate UNHCR jedhamu kana baay'ee gargaaraa jiru. Baranallee dhiyoo kanallee naannoo gaanfa Afrikaa irratti hojii jarri gochuuf jedhanii gara doolaara miliyoonii 1 oli kennan akka jedhamu oduutu jira. Jarri kun Aljeeriyaa keessatti Burkina Faso, Chad, Egypt, Itoophiyaa, Liibiyaa, Maalii, Moortaaniyaa, Morookoo, Niijer, Seenagaaliif Sudaan keessatti haala akkanaatii fi gargaarsa gochaa jirti Deenmaarki. Wanti jarri barbaadu inni baqattoonni Afrikaa keessa jiranu akka jarri gara Awurooppaa hin deemne bakka jiranutti akka ittisanu horiitti kennuudha. Yaadatamu immoo Itoophiyaan gidduu kana bara kana seera tokko baafteetti baqattoonni biyya sana keessa jiranu akkuma lammii biyya sanaa ta'anii akka jiraatanu akka hojii argatanu waan jedhu mormiin karaa adda addaatti yoo jiraatillee seera akkanaa baafteetti seera mootummaan Itoophiyaa kanammoo biyya Awurooppaa adda addaa deeggaraa jiru achumatti kun fakkii guddaadha Itoophiyaan kan goote jedhanii gara Itoophiyaa dhufanii qondaaltota mootummaa Itoophiyaatti wajjin dubbatanii baqattoota biyya keessa jiran hunduma keessan lammii biyya keessanii godhan ati lafas kennaa fi ana gadatanuu maali seenaa baratanuu kana horii isinii gargaarraa jedhanii tumanii egaa qaallittiin kunis waanuma akkanaatii fi waan dhufte fakkaata odeeffannoon jirus immoo kanuma kan dubbatamaa jiru itti caalaa dhimma baqattootaa irratti baqattoonni akka Afrikaadhaa Awurooppaatti hin deemne dhowwuu irratti mootummaan Itoophiyaatii fi mootummaan teessoon gamtaa Afrikaas Finfinnee keessa jira jaraa wajjin dubbachuudhaaf akka dhufteedha kan dubbatamaa jiru. Akka oduuwwan tokko jiru bara 2019 bara faranjii baranaa kana keessatti amma ji'a 3 ta'uu dhagaa. Jiini 3 dhumaa jira ji'a 4ffaadhaaf deemu waggaan haaraa faranjii kun eega dhufe Awurooppaatti kan galan Afrikaa keessaa baqattoota 13,000 fi 672 jechuudha. Ji'a 3 gidduutti karaa galana Meeditiraaniyaatiin galaniiru. Jarri kun Ixaaliyaan, Ispeenii fi Giriikii achi immoo Deenmaarkitti warra biraattis daddarbuu hin danda'u. Sodaa kana qabu warra Awurooppaa. Kanumaaf egaa qaallittiin Itoophiyaa kan jirtu jechuudha. Keessummoonni biyya adda addaa biyya sanatti deddeebi'uun turuudha gaariidha. Waa'ee baqattootaa isa dubbattu garuu walitti kanuma wal qabateen waan biyyaaf tolu yoo fidanii dhufan yaada biyyaaf tolu yoo fidanii dhufanii biyyattiin biyya gargaarsa barbaadduudha. Gargaarsa waayisuu yoo fidanii dhufanii namni amni tokkotti gargaarame badii hin qabu. Egaa kanuma kan karaa kootiin jiru kun qophii argaa dhageettiiti. Waan biyya keessa jiru irratti aniif Magarsaa Boonaa waan ijoo dubbii ta'anii isinitti himaa turre. Magarsaan wantani irra darbe yoo jiraate wanti itti dabalamuu qabu yoo jiraate itti dabaleeti. Sagantaa keenya har'aas irratti xumurraati. Tole Bafiqaaduu tole gaariidha. Wanni amma waa'ee baqattuu ammaatti kaafte kuni warri addunyaa keessatti warri Awurooppaadha baqattoota Afrikaa irraa biyya Awurooppaa seenan kana akkuma amma jaame kanatti Afrikatti qubachiisuun isaaniif hedduu bu'aa guddaa qaba. Maaliif akkuma reefu jettetti bishaan bahara ce'anii hoggaa Awurooppaa seenan bu'aa guddaa isaanii irratti waan ta'aniif jecha
horii barbaachisu qopheessanii biyyuma Afrikaa keessatti qubatan sagantaan kuni sagantaa isaan irratti hedduu hojjetanii akkasuma ammallee biyya Itoophiyaa keessatti maqaa jijjiiramma dhufe kanarratti kanaan wal qabatee namoonni bulchitoonni biyya adda addaa mootummaa adda addaa keessaa akkasuma ammallee dameen garaagaraa hundinuu biyya Itoophiyaa daawwachuudhaaf akkasuma ammallee waliin mari'achuudhaaf dhufuun kunis mallattoo jijjiiramni kuni isaan biratti akka gaariitti isaan laaluudhaaf ta'utu mul'achaa jira jechuudha. Amma galaalu yeroo guyyaarraa guyyatti yeroo adda addaa torban garaagaraa namootuma adda addaatu biyya Itoophiyaa seenee mootummaa Itoophiyaatii fi garee adda addaatii wajjin marii gaggeessaa jira jechuudha. Kuni waan gaarii waan gaarii. Kana biraatiin bafaqaad waliin irratti dabaluu barbaadu waa'ee haala ammaan tana Oromiyaa keessatti yaaddoo guddoo taatee jirtu ibidda gaarreen baaleeti. Ibidda gaarreen baaleetti har'aan tana akka maletti bilbilaa jira. Ibiddi kun amma guyyaa shanaffaa seenee jira. Guyyaa khamisaarraa jalqabee ilaa hanga ammaa akka malee bilbilaa jira. Ibiddi kun amma duraas yeroo xiqqoo dura rakkoon guddoon dhalattee naannoo sanitti waa hedduu akka malee gaagaa guddaarra geessee jira. Ibidda kana akka ammaan tana irra himanitti bulchitoonni naannoo sanii gargaarsi meeshaa ammayyaa ammallee akka isaan hin dhaqqabinii fi raayyummaan ittisa biyyaatii fi womoo danda'aniin akkuma aaduma duratti ibidda dhaamsaniin itti dirmachaa jiranitti himaati jiran jechuudha. Wanni jiru ibiddi kuni wahiif ka'aa takka yeroo takka takka akka namatti qabachuu ni mala. Ammoo yeroo dabarte namaatiitu ibidda kana dachii haga tokko ifirraa bal'isuudhaaf qonnaa fi waan adda addaatiif itti dhimma bahuudhaaf ibidda qabsiise jedhanii dubbatanii to'annaa jalallee oolchanii turanii. Haa ta'uti immoo namummaan akka namaatitti akka ilma namaatti ibidda akka inni hin kaanetti hedduu tiisuutu irraa eegama. Ibiddi ka'uu waa hedduu balleessa. Bineensa gaara keessa jiru kan hin argamne kan biyya naannoo keenyatti malee addunyatti hin argamne faatu keessa jira. Gaaga'ama guddaa waan galchuuf jecha akkasuma ammallee environmentalillee qilleensa irratti illee gaaga'ama guddaa waan fiduuf namni mukkeen dhaabuu irra barbaachisaadha. Mukkeen gubuurra mukkeen dhaabuutu barbaachisaadha. Ammaan addunyaa kana keessatti qilleensi faalamaa jira. Haalli qilleensaa jijjiirama guddaa fideeti jira. Goggogiinsi guddaan dhufaafaa jira. Lafa Oromiyaa hanga ammaan tana mukkeen irratti hafe kana tiifachuun uummanummaan akka uummataatti mootummaa dubbaa osoo hin ta'in uummannis irratti yaada kennachuu qaba jechuun barbaade. Gara biraatti reefuun tanaati hidhamtoota naannoo Oromiyaatti hidhaman yookaan maqaa kaaftu naannoo Jijjigaatti illee akka namni hidhamaa jiru maqaa kaafnaaniin waa yaadadde. Guyyaa bulchiinsa naannoo Somaaleedhaa bulchiinsa Oromiyaatiin ollaa waan ta'eef guyyaa kaleessaa magaalaa Jijjigaatti nama lama aktiivistoota warra mirga namaatiif yeroo dheeraadhaaf gaafa abdiilleen mootummaarra ture falmaa turan tokko jiraataa nama biizinasa qabu kan Minisootaa jiraatu kan hundeessaa Dulmiddid jedhaniin murna akka gartee qeeroo jedhaniin kana hundeessee hedduu irratti hojjechaa ture fi qabaataa biizinasa Minisootaatti qabaachaa ture obbo Abdiin obbo Khadar Aadan nama jedhaniin fi akkasuma ammallee obbo Abdiin jiraataa Finfinnee kan ture akkuma magaalaa Jijjigaa dhaqanitti guyyaa kaleessaa hoteeluma isaan jiran keessatti qabanii hidhaniiti jiranii. Mootummaan itti aanaan pirezidaantii bulchiinsa naannoo Oromiyaadhaa Mustafaa Umar akka hiikuuf uummanni ammaan tana olii gaffi fiigaa jira. Sooshaal miidiyaa irratti uummanni kun gadhiifamuu qaba jeeti. Maaliif akka to'atan akka qabaman hoggaa himan rakkina naannoo sanitti uumuudhaaf deemu wayii hojjechuu deeman waan jiru shakkiidhaan qabaniiti hidhanii jechuudha. Naannoo sanis gaa ollaa keenyaati, ollaa Oromiyaati, bulchiinsa naannoo Somaaleetis jarri kun akka gadhiifamuuf bobbaan eegalamtee jirti. Tanumaan irratti dabaluu barbaade Bafaqaadu. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya Mustafaa Umar itti aanaa bulchiinsa naannoo Oromiyaa jedhee dogoggora afaaniiti. Kan Sumaaleeti. Namoonni hidhamaa akka jiran karaa adda addaatiin dubbatamaa jira. Shakkiidha mootummaa fonqolchuudhaaf dhuftan jedhaniitu hidhanii jara kana waan jedhuudha. Mootummaa Mustafaa Umar garagalchuudhaaf dhuftan jedhanii hidhanii jedhuudha. Kanuma wanti sababa nama barbaaddu sababa hidhuu barbaaddu balleessuu barbaaddu naannoo manaan sodaachisa gaafa itti kanumatti dubbatta.
Egaa kanuma wanti jiru egaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kun qophii argaa dhageettiiti. Torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbudha. Inni har'aa kan guyyaa wixataa bitootessa 25 asuma irratti raawwata. Qophii keenya sattaan immoo gaafa roobii walitti deebina waan immoo argannee waan dhageenyee waan argine irratti hundaa'uudhaan jechuudha. Amma roobii wal arginutti bakka jirtanutti nagaan rabbii isiniif haa baay'atu. Roobii wal argina nagaatti.